እሺ ግልጽ አድርገህ ንገረኝ። የኔን ስልክ ለምንድን ነው ማታነሺልኝ? እኔ ምን ያጠፋሁት ነገር አለ? የኔን ስልክ እስካሁን ድረስ እሺ ከዚህ በፊት ትደውይልኝ ነበር። አሁን ላይ ግን እየደወልሽልኝ አይደለም። ምንድን ነው እሺ ያጠፋሁት ነገር? እኔ እየጨነቀኝ ነው ማማ። ማለት እኔ እንደዚህ ጨክናብኝ አታውቅም እናቴ። ገባ ከዚህ በፊት ሁሌ ነበር የምትደውልልኝ። ግን እንኳን እኔ ጋር ልደውል ቀርቶ እኔ ስደውል እንኳን እያነሳችልኝ አይደለም። ማለት ያጠፋሁት ነገር ካለ ሚፍታ፣ ምናልባት ከአንተ ጋር እያወራችሁ ነው አይደለ? ከእናቴ ጋር በቃ የነገረች ነገር ካለ ንገረኝ ሚፍታ። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما هركفوني أكم جرتن نجا كسني فيا كسني جرتو متى خبجن توتا جالتن توتا كو أكم جرتني نجا كبقلة ربي بجنا جراتن بجا ربين ساكن سنجيسه أكجرتنيت ربين نجيني سني هاكن والله نجا ربي نجا جالون جرو ربي نجا سني هاكنو مباركين argee wallahi baay'ee tokko laphee kona cabee baay'ee tokko gadde. Mubaarak caalaa namni kabaja namaa qabu hin jiru. Akka Mubaarak iddee xinnaattis guddaattis iddee guddaa iddee xiqqaattis iddee akka xiqqaatti jechuudha. Mubaarak akkuma beektanii nama gaariidha. Egaa samoonii kana gara ji'a lamaa fixanii sadaffaaf deemaa jiru. Ani wajjiniin abbaa manaa hubiyyee wajjiniin waan isaan mudate isaaniif rabbitu beeka walii wallaalleerra. Haati Mubaarak egaa sababa anii fi hubiyyeen addaan baanaa jedhanii isaanis egaa ilmoorraa fagaatee aniinis hubiyyeen isa kanatti jireenya jaalalli kana fakkaatu raasamee bakka akkan taane ta'ee jechuudha. Kanaafi haati achirraati dhuftee sababni duraa jalqabaa Mubaarakidha. Intalli suni ani naaniin argachuu dandeessas karaa Mubaarakiinidha jechuudha. Sababa sanaan ka'e immoo sana sirreessuuf Mubaarak duraan lifaatii godhee ture. Booda isas immoo yoga waa tuskiste akkuma naanii kana waa tuskiste waa harkatti hiitee jechuudha. Isaa booda innillee sin dhaga'u jedhee haadha isaa guyyaa tokko ol jedheen ilaalle. Wallahi haati isaa akka ijoollee isaa biyyiitti reebdii jechuudha. Mubaarak nama guddaa kana jechuudha. Wallahi nama haadhaaf gadi daffamee boquusaa cabse nama haadha isaa guyyaa tokkoof obsuu hin dandeenyedha jechuudha. Amma achitti ba'anii ifanii biyyarraa ba'anii ifanii hubiyyeef abbaa manaa addeetti araarsanii iddoo tokkotti godhanii as takakkalanii deemuuf biyyarraa gizee dhufanitti. Naaniinis aga'uu didee Mubaarakiinis waa tuskistee jennaan innis sila nagaa haasa'u innis qayyarame. Sababa sanaatiin haati immoo itti aartee deebitee ofirra deebitee biyya isheetti deebitee galtee jechuudha. Amma Mubaarak immoo harmeen koo guyyaa tokko na obsitee hin beekne bilbila narraa kaasuu diddee dura ufiin naa daawwaltii. Aniyyuun daawwalu ufishee guyyaa guyyaarraa daawwalte naa bilbiltii. Ammoo ufii bilbiluu haa turuuti yoon ufii bilbilee narraa kaastu maaliin balleessee jedhee boo'ee as ba'ee maftaatiin maaliin balleessira maal taateetti natti siif bilbilti siin waliin haasoftu jedhee maftaatiin gaafataa jira jechuudha. Baay'ee tokko garaa nama nyaata wallahi baay'ee tokko boo'ee jechuudha giseen isaa argee jechuudha. Himimmaan isa keessaa gadi bu'aa jiru. Amma rakkinatu isa mudatee waan ittiin doorsisame wayii maatii isaatiin doorsisame walii isaa hin beeknu maaf akkas ta'e jenna. Namoonni amma kaleessa argitanitu ta'e naanii kana nagaatiin haadha manaatti deebi'eera kan jedhe kana jechuudha. Mubaarakiif intalli sun waamanii keekii tokko immoo inni akka waan ibiddarra diganii itti fidanii ooma sana jarrillee deebanii qayyaramanii akka duraarraa jechuudha. Deemaa yoo deemuu barbaadan eessadha jedhanii warri sila deemuuf ka'anii jechuudha. Deebee naanii illee isa deebee haadha mana araarsachuuf manatti galeeru achiillee as deebi'ee ammas deebee adagaa keessa galee jechuudha. Egaa Mubaarakii rakkina cimaatu jira. Wayi maatii isaatiin doorsisameeti maatii kee akkas goona jedheeti malee
nagaatti akkasiin ta'u nagaattis immoo tidaarii diigi namaan hin jedhu jechuudha. Tidaarii diigii jechaa jira Mubaarak. Rakkina guddaa keessa jira. Rakkina sana immoo namatti siiqee nama rakkina sana gaafatee addaan baasutu dhibee jechuudha. Yoo goddanyoonni itti siqanii reebbiti hima. Mucaa goddanyaa isaa zallaqee goddanyaa haati harma tokko hoosisee waliin guddise jettu guyyaa meeqan inni dhadha'ee funuunse jechuudha Mubaarak. Mubaarak takka ulee namatti fudhachuu nama dha'uu miti nama ijaan ol jedhee naman ilaalle dhugaa rabbii. Mubaarak Asan Burukee ijoolleen kun jechuudha ijoollee baay'ee maarkii ijoollee baay'ee dhugaa dubbachuuf ijoolleen kun dhugaa rabbii nama kabajaa namaa qabullee bakka namaa qabu waliin ijoolleen kunillee goddanyaas akkamii waliin guddatanii biyyattis haa wal qabatanii gara Finfinnee dhufanillee wal faanarra jechuudha dhugaa dubbachuu wallaahi seenaa isaanii ogeessanii hin boosu jechuudha gaafa wal qabannee dhufne nama hin beennu biyya hin beennu Finfinnee kana jedhanii dhugaa rabbii guyyaa tokko seenaa haasaanii dhaggeeffadhe. Kanaafuu Mubaarakiin amma rakkina guddaa qaba. Rakkina sana immoo namatti siiqee addaan baafatu suuta jedhee soboriitiin gaafatu dhibee hundinuu kaameraa madaqqanee maayinni akkasii jechuurraa kan hafe duuba irratti maal taate maaltu si mudatee jedhee namni yaadarraa fuudhee namni immoo rakkina sana irraa qooddatu hin jiru jechuudha. Zallaqeenis duubaan mokkoree dadhabeera ani inni jechaa jiru. Egaa guyyaa meeqan inni dha'ee funuunsee Mubaarak jechuudha Zallaqeetiin. Zallaqeen mana iyyuu gadhiiseera na ajjeesaa na sodaadha na dorsisaa jira lubbuu koo jedhee barana jechuudha. Har'ammoo kun maftaan taraasaa beenuu gara bottaa jira deemnaa si fudhee harma bira si geessa jedha. Hin deemuu jedhee didaa jira jechuudha. Egaa boodarra sossobee yoo kaameraa dudduubarra fuudhee deeme hin beennu. Rabbiin mubeekoo kana keessa si haa baasu ati kan nama akkasii miti. Bakka akkasiillee dhaabattu waan kana bakka akkasii immoo si dhaabe rabbumatu beeka. Rabbiin cinqiitii kana keessa si haa baasu siin jedha dhugaa rabbii wallaahi. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ani nama biraan qabu mistiriin kos isheedha haati kos isheedha. Rakkina kosoma kosu gizeen rakkadhus gizeen gammadu gizeen kolfus akka hiriyaa koottiin haadha kooti malee nama biraa hin qabu. Hannaa jiru addunyaa kanarra ishumadha inni jedhee ba'u jechuudha. Kunkaan bilbila narraa kuttee yoo nani bilbilii narraa kaasuu diduu ishee maaliin balleesseedha jedhee bo'aa jira jechuudha. Nama gaddisiisa. Haati keellee mubeekoo isumatti akkas taate walii isaa addaan ati amma kana jettee yoo ittiin himnee sitti aaruu danda'u sitti qabamuu danda'u ati rakkina keessa jirtu himachaa hin jirtu. Rakkina sana immoo yoo ati himatte namni sirraatii ifamee namni sii bara malee ati rakkina sana oskitee akkasitti ofii keetiin taaggalta. Namni immoo simatti farada amma rakkina kee sii barutti rakkina kee baastee himattutti namni akkasitti siin himus namni sirraa siin beeku. Rabbiin rakkina kana keessa si haa baasu dhugaa rabbii rakkina akkasitti si mudatte kana rabbiin keessa si haa baasu nama gaddisiisu wallaahi laazim. Nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf nama akkasii miti dhugaa rabbii garuu beeka akkatti jireenyi sodaachisee jira dhugaa rabbii. Waanuma barbaadan nama godhanii nama tuskiisanii akka barbaadan nama godhootu. Doonaa akka biyya dawwadachilinyi maalidha? Angara kullu dawlaat ni gabaw. Akka wani imsi dawul እያነሳችልኝ እኔ ጋር እያወራን ነበር ማሚ ለምን ቡታጅራት መጡ? ቡታጅራ ደገስ አድርጌ ጠብቃችሁና ከዚህ በፊት የዛሬን ዓመት አንድ ጊዜ በጣም ቆይተናል። ከሆኑ ወራት በፊትም እንደዚሁ ሄደን ብቻ አንድ ሳምንት ምናምን አንተ ደግሞ አንድ ጊዜ የዛሬን ዓመት ነው አባበላ ጅራማ ማፍታን ጀቹudha fuudhee deemuuf achi yoo otoo achi fuudhanii deemanii waan jiru achi mana quraanaa gashanii itti qaraasisanii xuruu ture jechuudha. Rakkina guddaa qaba Mubaarak rakkina guddaa waan xiqqaa miti. Amma maftaan egaa gara buttaa jiraa deemna jedhee tabaabalataa jira inni immoo didee jechuudha. ሁለት ወር ቆይቶ የመጣው አረ ልጄ ናፈቀኝ ለምን አትመጡም አብራችሁ ነው ብላ ኢንቫይት አድርጋናለች። ሰርፕራይዝ ትላለህ። አይ እኔ ማለት ስደውላት እያነሳችልኝም አይደለም ማለት ያጠፋሁት ወይ ያስቀየምኳት ነገር ካለ ማለት ግራ ስለገባኝ ነው እንድትጠይቅልኝ ደግሞ እፈልጋለሁ ማለት አይ ምንም ያስቀየምካት ሜቢ ስራ ምናምን ቢዚ ስልክ ከታታ እኔ አላውቅም ስደውልላት እያነሳችልኝ አይደለም ከእንደ ከዚህ በፊቱ ደግሞ እየደወለችልኝም አይደለም እኔ እንጃ የምሬን ነው የሚሉት አሁን ላይ በቃ ያጠፋሁት ነገር ምን እንደሆነ ግራ ምንም አላጠፋም ምን አጠፋ ግን ወደ ቡታጅራ ነገ እንሂድ ነገ ወዲያ ማለት ብሄድ እኮ ደስ ይለኛል ግን እንጃ ማለት እያወራችሁ ከሆነ ምንድን ነው ምን ሆና ነው ምንም አልሆነችም
Ay rabbiin kana keessa si haa baasu obboleessa koo wallaahi laazim. Rabbiin cinqitii kana keessa si haa baasu. Guyyaa tokkoon darbite har'a dukkanaa'us booda nima dhifa. Har'aa fi rakkinni guddaan garuu guyyaa tokkoon dhifa. Abshirii siin jedhamu beeku rabbiin kana keessa si